Sirbas baasis maraadhus shamarran jijjiiris farsoos dhugi addunyaa kanarra bakka feete deemi beekamtiis qabaadhu duuti kee hin oolu addunyaatti kanarraa deemuun hin oolu. Kanaafuu dhimee qabdanu kana du'a duuti sabiyyiidha guddaadha shamarran dhiira jaarsa ijoollee sabiyyiidha hin jedhu gaafa qaniin kee dhufu fudhatee deema jechuudha. Ilaalame namoonni baay'een jechuudha sheeka ta'anii sheeka quraana juuzii 30 laphee isaarratti baatanii jechuudha. Haafizal quraaniin ta'anii gaafa macarrashaan jaraa badu laalaa. Gaafa deebi'anii dhufanii sirban irratti sirban. Gaafa imaaniin jaraa keessaa badee jechuudha. Imaaniin jaraa keessaa badee deemanii kaabaa irratti muuziqaa bananii jechuudha. Sirba gaddisu summaanni fatanaadha. Gaafa jarri waan gadhee hojjetan rabbiin akkuma namoota zinaa hojjetutuma zinaa hojjetu jechuudha. Rabbiin ifa baasa guyyaa tokko nama tokko. Rabbiin ifa baasa. Gaafa wanti tokko dhokattee hojjette rabbiin nan argu jettanii dhokattanii hojjettanis. Rabbiin nan argu anis wallaalaadha. Hundi keenyayyuu wallaalaadha. Beekaan rabbiin malee jiru. Hundi keenyayyuu wallaalaadha. Rabbiin nu haa qajeelchu. Hin qajeeltan immoo sanas tattaaffii gochuudha. Ana caalaa namni duuriyyoo hin jiru. Ana caalaa namni farsoo dhugu hin jiru. Ana caalaa namni shamarran jijjiiru hin jiru. Jira argaa jirtani. Bakkin hin deemin hin jiru. Bakkin hin deemin jechuudha. Wanta inni hojjetin hin jiru. Garuu hadha laala alhamdulillahi rabbil alamin galanni rabbii guddaadha. Rabbiin karaa isaatti naa qajeelchu. Rabbiin karaa siraatal mustaqiinitti naa qajeelchu. Rabbiin dhuma keenyas nu haa bareechu. Hunduma keenyayyuu jechuudha. Karaa jallinarra jira hundi keenyayyuu. Hundi keenyayyuu wanti tokko waan amantaa musliimaatiin wal fakkaatu tokkorra jiru jechuudha. An subhaanallah isinitti anima jechuudha. Akkuma gara rabbiitti deebi'u na godhe. Gaafa nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam gaafa isaan arraffaman jechuudha tiktookii kanarratti ummanni musliimaa jechuudha us jettanii ilaalaa turtan. Us jettanii ilaalaa jirtan inni sila sirbuma isaa kontiinuu sirbuma isaa itti fufe jechuudha. Inni sila muuziqaa baasa muuziqaadhuma isaa itti fuftanii jechuudha. Sirbuma keessan itti fufaa turtan jechuudha. Utuu gaafas hundi keenya kaanee musliima urgoofnee hundi keenya kaanee waa'ee rabbii qofa tiktookii kana sirriitti itti gunneeti ummanni sun iyyuu afaan qabate jechuudha. Gaafa ati duutu eenyunni shafaasii ta'a. Eenyunni shafaasinii ta'u gaafa sin duutan. Eenyunni shafaasinii ta'u. Karaan isin baasu karuma rabbiiti. Karaan isin baasu karaa siraatal mustaqiiniiti. Karaan isin baasu rabbiidhuma keessanitti cita. Waa tokko hin jiru yaa jamaa wanti haaraan tokko hin jiru addunyaa kanarra. Wanti haaraan ilaallee jirra. Wanti haaraan isin argaa jirtan kanuma laal. Kanuma wanti biraa tokkittiin hin jiru. Tokkittiin wanti haaraan addunyaa kanarra jiru jechuudha. Bakka hin dhalatta yoo rabbiin sii laaffise hin qaraata hin salaatta rabbii keetii bitamta. Sanaan alammoo utuma maraattu addunyaa kanarraa deemta jechuudha. Mi'a addunyaatu hin argin jechuudha. Mi'a addunyaa arguuf gara rabbiitti deebi'a. Mi'aan rabbii mi'a addunyaa jechuudha arguuf gara rabbiitti deebi'a. Tokkittiin karaan isin baasu hin jiru. Ilaale xuuxee dhugee shamarran jijjiiru wanta hin godhin hin jiru tokko mi'aan tokkittiin keessan jiru. Gammachuu tokkittiin qabdan. Wallahi laazim mi'aan harkuma rabbii kana keessa jira. Karaa rabbiitti deebi'u. Karaa nabiyyicha keenya sallallahu alaihi wasallam karaa isaanii qabannee deemu. Qofittiidha. Karaan nu baasu jechuudha. Gwaddinyoota keessan kan farsoo dhuganu bakka malle kan si geessan irraa fagaadhu. Dhaayee of jalaa bilookii of jalaa godhi. Kan nama belleessu tokkoffaan silumaa gwaddinyaa hiriyaa keeti. Hiriyaa sana of jalaa dhayi. Qobaa kee yoo jiraatte rabbiin iyyuu jechuudha karaa sii bal'isaa deema. Riskii keessa bal'isaa deema. Namni waa tokko siin godhu. Namni karaa badee karaa ajaatti karaa hin taanetti si oofu waan akkasirraa baqadhu. Anamma baqadheen jira. Hiriyaa tokko hin qabu rabbiin tokkicha koo malee jechuudha. Rabbiin tokkicha malee hiriyaa waan jedhamu guutuu isaaf jalaa dhahee jira. Jarri nutu gaafa laa ilaaha illallah muhammadan rasulullah gaafan jedhee tiktookii kanarratti baay'atan angara amantaa kooti deebi'eeroo jedhu bulookii na godhan. Ilaalaa subhaanallah. Amantaa kiyyarraa hagam jibbaa akka jarri qaban. Akka jarri amantaa kiyyarraa jibbaa qaban jechuudha. Qulqullina qabdu jechuudha. Qulqullina qaban.
Sajarrii ilkaan addeessanii isinitti kolfinaan dhuguma isinitti fakkaate. Dhuguma isinitti fakkaate. Hin sobani. Amantaan keenya tokkicha. Amantaan keenya adda ta'us ni tokkicha. Hayimaanotiin keenya garagara nuti tokkicha. Hin jiru tokkicha wayi. Hin jiru amantaa keessa. Amantaa keessa hin jiru tokkoyyuu jechuudha. Wanti wanni tokkomsi tokkittiin hin jiru. Hin sobani. Irraa fagaadhaa ጓደኛ jaarraa. ጓደኛ farsoo dhugu, ጓደኛ bakka zinaatti si oofu, ጓደኛ bakka farsootti si oofu, ጓደኛ bakka gadheetti si oofu jechuudha. Irraa fagaadhaa. Sana taanaan jijjiiramu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalqaba yeroo waa gaafattan maqaa rabbiitiin naman qabina. Rabbii jedhiin jedhina. Obboleettiin keenya akkas jette. Obboleessa koomee malanaaf dhayisin eegaa. Aniif abbaa warraa kiyya biyya Arabaa keessatti waggaa 10 waliin turre waliin jiraanne eega gara biyyaa galee naganee kan biraa fuudhee ilmoollee maatii koo irratti gatee qabeenyi wajjin horannellee homaan jiru naan jedhee maal na gorsitaa jette. Obboleettii kiyya jalqaba bultiin keessan bultii akkamitti ijaaramedha. Bultii ijoolleen akkuma zabana kanaa miidiyaa irra deddeemtu onlaayiniin nikaa walidhatte moo bultii kabajaadhaan maatiinsaa maatii kee bira qaamaan deemee fageenyillee yoo daangessa deemuu dadhabee bilbilaan ilaaf ilaameedhaan kabajaan si kennatedha. Eeyyeen akka ijoollee zabana kanaa yoo ta'e rakkoo guddaadha. Dhiibbaadha. Si rakkisa. Maaliif hundeen qabuu jalqaba badee hodhaan jalqaba badaa jechuudha. Akka ijoollee zamanaa onlaayin gubbaatti eerumte yoo ta'e rabbii kee kadhadhu haqa koo yaa rabbi naaf deebisii nama jallate naaf qajeelchi. Akkas jette yoo rabbitti himatte rabbiin miidhamaaf ni tumsaa ni birmataa fi argachuu dandeessaa furmaata rabbiin sii fiduu danda'a. Gama biraatiin maatiin isaa kabajaadhaan maatii kee bira dhufee ilaaf ilaameedhaan amaanaa maatiin kee illee itti si kennanii akka nama tokkootti si eerumsiisan yoo ta'e ammas dhimma kana maatiin kee itti deemanii ordofuu qabu. Si jaallachuuf si jibbuun dhimma isaati. Akka kaleessatti jaallatee si fuudhe har'a si jibbuu danda'a. Garuu immoo qabeenya kee wajjin horattan siif qooduuf maatiin kee karaa nagaa ta'een gaafachuu qabu. Maatiin saamuu akkasuma maatii kee keessummeessuu yoo didu akka islaama tokkootti imaama masjiidaa naannoo sanaa ordoftanii qorattanii bira deemtanii namni sun ka islaamummaatiin dhiibbaa yoo itti godhame haqa kan kee barbaaduu danda'a. Yoo immoo siluma gurbaa duuriyyee haadhaaf abbaaf hin ajajamne ta'e kun rabbiin qofti yoo siif qajeelche malee furmaatan qabu jechuudha. Waan kee kanarraa wanti guddaan dabarsuu barbaadu kasi fayyadu osoo hin taane kan dhaggeeffattoota keenya sichi wanni kun qunnamu fayyadu. Irra baay'een bultii wanti akkasii keessatti argamu gaaga'amnii fi salphinni akkasii keessatti uumamu bultii dogongoraan uumamudha. Bultii jalqaba hodhaan jalqaba badaa jetti Oromoon. Jalqabuma durboonni keenya haala yeroo ammaa yoo ilaalle qalbii hin ilaaltan, bilchina sammuu hin ilaaltan, namni kun boriif naaf ta'a hin ilaaltan, wanni irratti hundooftanii eerumaa jirtan namootatti eerumtan kun fudhattanii gaafa TikTok gubbaa baatan isin biraa bareeduuf bareeduu qofaa jechuudha. Rifeensa jala sirreeffatee, istaayila qabaatee, bareedee gaafa isin suuraa poosti gootan durboonni ay nama akkanaa jedhanii hawwan kana barbaadaa jirtu. Egereen bultii akkasii immoo salphinaa deegumsaa jechuudha. Durboonni umuriidhaan nama isinii gadiitti yoo eerumtan bultiin keessan bultii bilchaataan ta'u, bultii gammachuun ta'u, bultii gaariin ta'u akkasuma bifaan illee dhiira isinirra bareedutti hin eerumina. Dhugaan isinitti himaan. Dhugaan isinitti himaa. Ati fungee yoo taate dhiiruma si fakkaatutti eerumi. Ati qancartee umuriin kan kee ol guddate yoo ta'e dhiiruma umuriin sillee dura jirutti eerumi. Ulfinaa jechuudha, kabajaa jechuudha. Har'a wanni hedduun arginu ijoollee sassabiyyii waa tokko areedallee ofitti hin qabnetti namoonni umuriin gurguddatan kun gaafa eeruman ijoolleen akkasii kun ammallee ganaa bilchaatti sammuun siyyuu waa'ee bultii karoorsuu hin dandeenye jechuudha. Isin fuutee qilleenseentii birrii keessan hin balleessitii ni nyaatti ni dhugdii akka barbaadde gootii bor rakkoo guddaa isin irratti ta'ee kun sammuu keessan irratti dhiibbaa uumaa. Bultii keessan jalqaba tolfadha. Bareedina fuulaallee dhiisa. Bilchina sammuu fi waan sammuu isaa keessa jiru waan yaada isaa keessa jiru ilaala. Onnee namaa to'adhaati itti heerumaa malee bifa namaa to'achuuf hin carraaqinaa. Kun warra sichi ta'uuf barumsaa jechuudha. Namni biyyaa bee qalbiinsaa dhibbataa gaaddanyaa hin qabu ka'uma jiraata. Biyya ormaa yoo baree qaamnis yoo gabbate qalbiinsaa fiigdi takkaa yoo boqate. Nama biyyaa bee waan baay'eessa darbaa fira hin qarbatu sargii firaan oolu fuudheen dalfatu gammachuun agaru ka'uma isaa ola hiriyaa hin qabu. Mii ergisaadhaa booddeenuma galaa jiruun biyya ormaa jiruu gadadoodha. Duutinis jireenyis biyya ofiitti tolti du'i biyya ormaa du'uma sareeti. Biyya too yaajiitu galaan irra yaa'a mukti ishii bareedaa bonaa ganna jiidha reetti shamannu re'een alaa dheeda warri biyya kanaa garbuutti shamata. Ayyaa waa qabaachuu qabaannan bitanii warri biyya keenya garbuu hin dhugani.
magan biyya ormaa waan ati nu goote gariistiin nassare gariisiin kasaare meeqatu naafate gariinis nu du'e jiraasaan beekamne du'eena waan lamne ilmaana bashaadha sareedha nyaatamne sareen daanga gubbaa furdinni isaadha akkuma sangaati foon ilmaana bashaa biddeena isaati midhaan caarrachuutti jirgaan kiyyoo seenti rizqii barbaadutti hafne biyya ormaatti wayyoo dhabuudhatu biyyarraa nu yaase dhabi biyya keenyaa ammattuu abaase wayyoo dhabuudhatu biyyarraa nu yaase dhabni biyya keenyaa ammattuu abaase